أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eetiini. Darsiin keenyarraa darsii tafsiiraati, tafsiira Qur'aanaa darsii shanaffaati. Darsii meeqaffaarra jirra? Suuraa Baqaraa eega seenne saffaa saffaadhaan oofuutti jirra. Kuni darsii shanaffaati. Rabbiin waa'ee Aadam nu dubbachuudhaaf deema, Haawaa fi Aadamii. وإذ قال ربك jecha jedhe mee yaadadhu yaa Muhammadoo, jecha Rabbiin kan kee jedhu yaadadhu. المراد من الوقت حكاية القصة. وإذ, Rabbiin gizee وإذ jedhu seenaa nu himuudhaaf deema. المراد من الوقت حكاية القصة, jecha Rabbiin kan kee jedhe yaadadhu, dubbadhu yaa Muhammadoo. للملائكة jennaan maleeykota samii dachiitiin kani jedhe. Ilaal, إني جاعل أي إني خالق, ani uumuuf hin deemaa jedheeti itti hime jechuu. في الأرض jennaan dachii keessatti uumuudhaaf hin deemaa. خليفة jennaan bakka bu'aa kiyya Aadamiin uumuudhaaf hin deema jeenga. Jalqaba gizee Rabbiin Aadamiin uumuudhaa deemu jechuu. قالوا, duba maleekonni ni jedhan, أتجعل فيها, yaa Rabbi, dachii keessatti uumta, من يفسد فيها. من يفسد فيها أي بالمعاصي, badi balleessaadhaan nama dachii balleessu dachii keessatti uumtaa yaa Rabbi jedhan. Beekumsa qabaatanii miti. Dur namaan duratti jinnii ture. Jinniin kun, jamaa'aan jaannii kun, dhiiga wal balleessan, wal ajjeesan. Akkuma jinnii kana namnillee wal ajjeesan jedhaniiti malee maleekonni beekumsan qabanuu, waan Rabbiin barsiise malee. Yaa Rabbi, nama badii balleessaadhaan, diliidhaan dachii balleessu uumta? ويسفك الدماء, warra dhiiga wal dhangalaasu uumtaa yaa Rabbi jedhan. ونحن نسبح, nutuu si qulqulleessina yaa Rabbi jedhan. بحمدك, faaruu keetii wajjin si qulqulleessinaa jedhan. Kan keenya siif hin ga'u jechuudhaaf deeman jechuudha. ونقدس لك jennaan ilmoo irraallee yaa Rabbi si qulqulleessinaa jedhan. Amma banii Aadam Rabbiin ilma qaba jedhan. Ciisaa faa ilma Rabbii jedhan, Uzeyrii ilma Rabbii jedhan. قال, ni jee duba رب العالمين aan, إني أعلم ما لا تعلمون, awwaan isin hin beennen beekaa jeen. Awwaan isin hin beennen beekaa. Aadam uumuu keessatti waan maleekonni hin beenne Rabbiin beeka. Jarri dhiiga wal dhangalaasuu fi badii balleessuu dubbatan malee bu'aa inni qabu hin barre. Jarri beekumsa inni qabu hin beekne. Haaya, akkasit duuba yaa Rabbi janga, nutuu siif geenyaa yaa Rabbii jan. Akkasi gaafa sana maal jedhanii? Yaa Rabbi hoo jedhaniin. Iccitii wanni isaan garaa keessa qabatanii fi wanni isaan mul'isan illee ni jira jechuudha. Maal jedhan? إن يخلق لا يخلق خلقا أكرم منا ولا أعلم منا jedhan. Rabbii yoo uumellee nama nurra beekaa fi nama nurra caalu hin uumuu jedhan. Jedhanii iccitii wayii garaa keessa qabatanii jechuudha. Rabbiin sana ni beeka. Akkasit duuba وعلم آدم الأسماء, رب العالمين aan Aadamiin ni barsiise. Umayyuutuu ni barsiise jechuudha. وعلم آدم الأسماء, Aadamiin, Nabi Aadamiin umayyuutuu ni barsiise jechuudha. الأسماء كلها, maqoowwan shay'ii, maqoowwan waa hundaa ni barsiise. ثم عرضهم, eeganaa maleekota irra ni fide. Aadamis ni jiraa beeka. Waan akka qamadiidha, waan akka gartee mukaadha, harree, haadhaa himaarun, haadhaa kalbun, sareedhaa fi harree, waan akkanaa akkanaa kana, waan fedhe haa ta'u, kun maali maqaan si jedhee gaafate. Faqaala, ni jedhe duuba, ni jedhe rabbal aalamiinaan, anbi'uunii biasmaa'ihim, maqaa shay'oowwan kanaa mee naa himaa jedheen. Haa'ulaa'i, maqaa shay'oowwan kanaa, in kuntum saadiqiina, nutu Aadamiin caalaa keessatti yoo ka dhugaa dubbattan taatan. Ilaal, nama nu caalu hin uumuu keessatti yoo dhugaa dubbattanii jeen. Akkasin wallaalan duuba. Nama maleekota irra caalu Rabbiin uume moo hin uumne? Uume. Qaaluu, ni je'an duuba, badii balleessaa isaanii baratanii, subhaanaka, yaa Rabbi, qulqullummaan keeti, laa cilma lanaa, nuti beekumsa hin qabnu, illaa maa callamtanaa, hangumaati nu barsiifte malee, yaa Rabbi, beekumsa hin qabnu jedhan. Innaka, ati yaa Rabbi, anta alcaliimu alhakiim, ati ogeessa ogummaa beeku. Hakiim jechuun ogeessa jechuudha. Man yadacu lashyaa'a fi mawaadicihi calaa saabiqi cilmihi jedhan. Ogeessa jechuun nama waa hunda bakka isaan malu kaa'u, beekumsa isaa dabarte irratti jechuudha duuba. Haaya, qaala, duuba ni je, yaa Aadamu, yaa Aadamoo je. Akka Aadamiin beekumsa qabu maleekota himuudhaaf deema, itti mul'isuudhaaf deema jechuudha. Yaa Aadamoo, anbi'hum, maleekota kanaa himii jeen, biasmaa'ihim, maqaa shay'oowwan kana, maqaa wantoota kanaa himiif. Falammaa anba'ahum, ogguma Aadamiin himuu isa maleekota kanaaf himu, biasmaa'ihim, maqaa shay'oowwan kana, haadhaa kalbun, haadhaa himaarun, haadhaa humrun, waan akkanaa akkanaa jee, kun kana, kun harreedha, kun gaangeedha, kun sareedha jedhee hogguu inni himu, qaala, duuba ni jee rabbal aalamiinaan, alam aqul lakum, yaa maleekota, an isiniin hin jenne, innii aclamu, annin beeka isiniin hin jenne, ghayba samaawaati wal ardi, waan samii fi dachii keessa namarraa fagaate nin beekaa isiniin hin jenne jeen. Gayba samaawaati jechuun waan fagaate samii dachii keessa. Rabbi irraan fagaatu beeka. Fageenya namaatiin fassaruu qabna. Waan namarraa fagaate samii dachii keessa. Wa a'lamu, niin beekaa, maa tubduuna, waan isin mulliftan niin beekaa. Maali wanni isaan mullisan dhiiroo? Wanni isaan mullisan maali? Yaa Rabbi jedhan, ataj'alu fiihaa man yufsidu, ataj'alu fiihaa man yufsidu fil ardi wa yasfiku dimaa, nama badii balleessaa dachii keessatti hojjetu, nama dhiiga wal dhangalaasu kan akkanaa uumtaa yaa Rabbi jedhanii haasawanii ofirraa buqqisanii himan jechuudha. Kana kan isaan mul'isan. Maa tubduuna, waan isin mul'iftanii akkas jettan. Wamaa kuntum taktumuuna, waan isin dhoysitan. Maal dhossan dhiiroo? In yakhluq jedhan garaa keessa walumaan haasa'anii maleekonni. In yakhluq laa yakhluq khalqan akrama minnaa walaa a'lama jedhan. Rabbii yoo uumellee nama nurra caalu, ammas nama nurra beekumsa qabu hin uumu jedhan. Kunoo argan ka, maquma waan addunyaarra gaafa sana jiruu wallaalan ka. Akkasi jechuudha. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا jechuudha jenne mee yaadadhu yaa Muhammadoo. المراد من الوقت حكاية القصة، المراد من الوقت حكاية القصة. Rabbiin gizee وإذ jedhu seenaa himuudhaa deema. Jecha Rabbiin jedhe mee dubbadhu yaa Muhammadoo, للملائكة, maleekota samii dachiitiin kan ije, اسجدوا jennaan, sujuuda bu'aa, لآدم, Aadamiidhaa sujuuda bu'aa jeen. إلا إبليس أبى, Ibliis, فسجدوا, akkasis sujuuda godhan. Eenyu malee? إلا إبليس, maleekonni sujuuda godhan Ibliisii malee. Ibliisii malee kara lakkaa'e laa, istisnaa munqaxiici jedhama keessaa, istisnaa munqaxiici jedhama jechuudha. قام القوم إلا قام القوم إلا حمارا akkuma jedhan. Ummanni hunduu dhaabbate harree malee gizee jedhan istisnaa munqaxici. Haaya, illaa ibliisa abaa, ibliisii didee, wastakbara jechuun ammallee boone malee jechuu duuba. Ibliisii didee boone malee. Haayyeedha jeeni, wastakbara boone malee kaa. Ni boone, gaafa sana boonni argamte. Boonni ibliisirraa kaate jechuu duuba. Hisdiin qaabilirraa kaate, obboleessa isaa Haabil inaaffaadhaaf ajjeese bar. Wakulaa minhaa ragadaa, wakulaa duuba Haawaa fi Aadamiin jenne, kulaa wakulaa haayyeedha jeeni, usjuduu li Aadama jilla ibliisa abaa wastakbara wakaana min alkaafiriina. Diddaa saniin wakaana min alkaafiriina duuba ibliisii ta'e malee, min alkaafiriina kaafirtotarraa, bitilka libaa'i wal istikbaari jedhan, diddaa fi boonuu sanaan kaafirarraa katee jechuudha. Ibliisiin ganaa jahannama seenuudhaa ta'a bar. Najjinaa yaa Allah. Waqulnaa yaa Aadamu uskun, ni jenne duuba, yaa Aadamoo iskun taa'a, anta wa zawjuka jennaan, atii fi jaartiin kee Haawa taa'aa jenneen, aljannata jennaan jannata taahaa jenneen duuba. Wakulaa nyaadha, minhaa jennaan jannatarraa nyaadha, ragadan jennaan nyaata bal'aa qorqoda hin qabne, takkaa donnummaa hin qabne jechuu duuba. Haythu shi'tumaa, bakkuma feetanii nyaadhaa jannata kana jedhan. Gaafa jannata seenan jedhan, Hawaaf Aadamiin gizee seenaan dubbatu asriidhaa fi zuhurii jidduu jannata keessa turanii jechi jedhullee ni jira jechuudha. Qiima asrii fi zuhurii jidduu. Bakkuma feetanii nyaadhaa, walaa taqrabaa haadhihi shajarata, muka kanatti immoo hin dhiyaatina. Muka sana Rabbiin maqaasii nuun himne, muka isaan nyaatan nuun himne. Gariin qamadii, gariin immoo cinaba jedha, gariin karmii jedha, gariin sumbulaa, qamadii illee jedhamte, garuu kana keessa galuu hin qabnu jechuudha. Waan fedhe ta'a. Muka kanatti hin dhiyaatinaa jedha duuba. Qamadii ta'ullee muka qamadii kanatti hin dhiyaatinaa jedhan. Haaya, muka irraa dhorke akkasit duuba. Fatakuunaa min azzaalimiina, yoo nyaattan warra lubbuu ofii miidhe taatanii jedheen duuba. Jannatarraa bahanka. Akkasitti ibliisiin naqee waswaasee, osoo waswaasuu, Hawaa waswaasu, Aadamii irraa gizee garaa muratu gara Hawaatti deeme. Seenaan baay'ee dubbata duuba. Jawwee keessa seeneeti dhaqee waswaase ni jetti seenaan. Fa'azallahuma shayxaanu, Hawaa Aadamiin shayxaanni mucuceesse, mucuceessuu fedhe, anhaa jannatarraa mucuceessuu fedhe, fa'akhrajahumaa jannatarraa isaan baasuu fedhe, mimmaa kaanaa fi balloo waan isaan keessa jiranirra akkasi baase. Waqulnaa ni jenne gize Aadamiin baala nyaatu. Aadamiin gaafa baala nyaatu seenaan gizee dubbatu awraa Rabbiin akkasitti awraa isaa kana irraa uffata irraa fuudhee, seenaan gizee dubbatu gaa qullaatti hafnaan qaama isaa sattiratee ni fiige. Yaa Aadamoo, eenyurraa baqattennaan, yaa Rabbi, sirraa miti, baqachuufi miti, yeelloo keetiifan yaa Rabbi jedhe duuba. Haaya, akkasit duuba muuzii jannata keessaa fuute Hawaa shaniin ofitti mammartee, Aadamiin sadiin ofitti mammaree, kanaaf kafanni isaanii akkas ta'e jedhe seenaan jechuudha. Haqiiqaa isaa Rabbitu beeka. Haaya, waqulnaa ni jenne jea Rabbiin, ihbixuu bu'aa, jannata kiyyarraa bu'aa, samii jannatarraa bu'aa jeen duuba. Ba'dukum liba'din aduwwun, gariin gariin keessan gariidhaaf na'ba haala taataniin, baala gaaraa haala taataniin bu'aa jeen. Gaafa sana akka seenaan je'utti Hajarul Aswadiin har'a dhungatamullee Aadamii wajjiniin eessatti bu'e jedhan? Hindiitti bu'e jedhan. Biyyee jannata keessaallee Aadam fideeti Hindiitti aariidhaan facaasee, har'a biyyeen san urgaa'ee shittoon irraa tolfama, har'a Hindii irraa shittoon dhufa. Haawa immoo Jiddatti buutee jedhan. Jawween immoo eessa bu'e? Basratti bu'e jedhan duuba. Haaya, ibliisiin Basratti bu'ee jedhan. Jawween immoo biyya Asbahaan jedhamutti buutee jedhan. Jawwee faadha jedhan duuba seenaan akka dubbatutti. Haaya, Asbahaaniin kun eessa jennaan, ganaa Dajjaal dhufuudhaaf taha, gaafa Dajjaaliin dhufee Yahudaa biyya Asbahaanirraa Yahudaan biyya Asbahaanii Dajjaalii wajjin as bahaa kan ergamaan jedhe alayhi salaatu wassalaam. Ulee gaafa Shu'aybiin Nabi Muusaadhaa kennuufaa wajjin jirti jea seenaan jechuu duuba. Haaya, gariin keessan garii na'aba baalagaaradha jeen. Jawween arra namaan baalagaaraadha. Ibliisiin namaan baalagaaraadha. Hattaa dubartii fi dhiirrinuu gizee kaan akka waan alagaatti wallaalanii beeka. Walakum jennaan isinii haala ta'een. Walakum fil ardi isiniif tahadha yaa hawaa Aadamoo. Dechii keessatti mustaqarrun jennaan ammallee qubsumaa raggaatii isinii jira. Wamataa'un qananii isinii jira. Ilaa hiinin hanga qanii dhuma keessaniitti. Akkasitti duuba Aadamiin isa badii Rabbitti balleessee muka nyaate san toobbachuu deema. Fatalaqqaa jennaan Aadamiin ni qunnamee ni qabsiifamee, Aadamiin min Rabbihi jennaanii Rabbi isaarraa ni qunnamee ni qabsiifamee, kalimaatin jennaan jecha ittiin toobbatu jechuudha duuba. Fataaba alayhi, Rabbiin toobaarraa qeebale. Jechi Rabbiin, jechi inni qabsiifame maal jennaan, قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال نجان دوبا وفادمين ربنا ظلمنا أنفسنا، يا رب لبو كين يمينه، وإن لم تغفر لنا وترحمنا، يا ربي وات نuu dhiiftee nuun tolle، لنكونن من الخاسرين، warra khasaarerraa hongaa irraa taanaa jeeti. Akkasin Rabbiin irraa qeebale. Arra nutillee akka jechuu qabnaa jecha abbaa keenya Aadami. إنه Rabbiin هو inni التواب ka toobaa namarraa qeebalu، الرحيم ka tola namatti oolu jean duubaa jee. Daawwattoota keenya warreen karaa Imo, karaa WhatsAppiitii fi karaa YouTubeii share nu godhaa. Warreen chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe nu godhaa, viidiyoo kana immoo like, comment nu godhaa isiniin jedha. Qur'aana kana, tafsiira kana immoo akka xumuraa dhaggeeffadhaa isiniin jennaa. Inshaa Allah darsii ja'affaatiin walitti deebinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.